عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah xiqqoo walii gartee godha duuba seentan xiqqoo wanni bal'aa waan ta'eef xiqqoo nutti as siqaate. Barakallahu fiikum, rabbi isin haa inshallah. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ترجمة ربي صلى الله عليه وسلم ما جاء: من صلى علي من أمتي صلاة مخلصا من قلبه صلى الله عليه بها عشرة، صلى الله بها عليه عشرة جيجو، ورفع بها 10 درجات، وكتب له بها 10 حسنات، ومحى عنه 10 سيئات. Sababa maaliitiin kun hundinuu? Sababa salawaata rabbi rabbu ergama rabbi rabbuteef. Tokkoffaa irratti maali? Rabbiin darajaa ta'e obbo 10 ol si kaasa. Ta lammadaa ajirii 10 sii barreessa. Ta sadaffaa dilii ati gartee hojjettee rabbiin sirraa buusa. Ta afuraffaa ergama rabbi sallallahu alaihi irratti salaatu irratti rabbiin illee maali? Salawaanni rabbi irraa maali? Rahmataa jechuudha inshallah. Argaa guyyaan jimmataa, guyyaa jimmataa yeroo maqaa rabbii, maqaa ergamaa rabbii, qaala Allah, qaala Rasulullah godha geenye salawaata akka buusuu hin daganneen isin jaa. Maaliif in ergamaa rabbiitu maal jee? Guyyaa jimmataa salawaata irratti heddummeessaadha. Salaanni keessa salawaanni isin irra buuftan tun macruudatun calayya, narra dhuftii jechuudha. Inshallah akkasii gaa'ii rabbiin subhaanahu wa ta'ala oowwee ibidda jahannam jala rabbiin yaa isin haa baasu. Isin irraan tana gartee oowwa kana keessa deemtanii mana gartee rabbii, qaala Allah, qaala Rasulullah dhageeffannaa namaa jecha osoo hin ta'in rabbii jecha if qabdee dhuftee rabbiin gartee haajaa ta'e tan afaan itti wallaalte rabbi furmaan sitti haa godhu. Yaada muraada kee rabbi si haa guutu. Gartee waan ati niyyatte hunda rabbi subhaanahu wa ta'ala jalla jalaalu rabbii niyyaa ta'e rabbi si haa guutu. Namu haja qabnaa min guyyaa jimmataa kana keessa sa'aa ijaabaa jiraa jaan sa'aa takka sa'aa takkitti tana keessa du'aa'ii yoo ati godhatte sa'aa tana keessa rabbi subhaanahu wa ta'ala kun fayakuuniin hajaati rabbi sii guuta. Insha Allah egaa hogguu ustaazoonni sheekonni as ta'anii du'aa nu godhan aamiin hogguu jechaa salawaata ergama rabbi irratti akka buufnuun isin jaa. Insha Allah egaa har'a abbaa sagantaa sheekh keenya Sheekh Ahmad Sinqoroo falyatafaddal mashkuuran wa maajuura. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah egaa dhufaa jira abbaan sagantaa irraan tanaa ustaada wajjin gaa turtii gaarii. Baarakallahu fikum. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dura dursoo rabbii guyyaa jum'aa guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa guyyaa hiyyeessaa fi dureessilleen keessatti mirqaanee kasilaa hojiin itti jabaattelleen guyyaa kana keessa boqonnaa fudhatee guyyaa kana keessa babbareechifatee jum'aa salaatee saahiba dubbisee du'aa'ii godhatee. Guyyaa kanaan Rabbi nu gahe. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanatti aansuudhaan, insha Allah, mawduu'ni keenya ka guyyaa har'aa mawduu'a fitanu aakhiri zamaan wal makhraj minhaa, mokkortii fitnaa cinqaa zamana boodaa, wal makhraj minhaa, akka itti cinqaa tana keessaallee bayan. Kullunaa na'rif fi aakhiri zamaan, sah? Marti keennaa zamana aakhiraa keessa jiraachuu way wallaalla? Hin wallaallu. Rasuulli keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi isaan ergamuunu mallattoo xumura zamanaa agarsiisa. Isaan booda nabiyyiin jiraachuu dhabuunu aakhira zamaan ta'uu garsiisa. Dalagaan teenna amma nutuu wayta wal gaafannu, namni tokko tokko yoo dubbisu waan akkanaattu argameemmi wayta inni jedhu maal jedhaan? Aakhir zamaanii, zamana xumuraa jirraa jedha. Kanarratti insha Allah waa xiqqoo walii ilaalla. فلا يكاد يمر يوما حتى نسمع ونشاهد مآسي محزنة. Guyyarraa adada guyyaan dabartuun maal argina? Oduu waan nama mudatu, waan nama rifachiisu argaa jiraachuu jirra. Kuni maali? Mallattoo aakhira zamanaa agarsiisa. Maal jedha Rasuulli keenya salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi? Satakuunu fitanun ka qixa'i lleyli lmudlima. Ganaa aakhira zamaan fitnaan gurguddoon ta akka halkan dukkanaatitti walirratti namatti qabamtu tahuuf deemtii jedhan. Fitnaan akka halkan dukkanaatitti walirratti nama geette, nama dukkanooyte, eeysumaan tana keessaa namni baanaa jedhu namarratti wal geettii jedhan. Namni duniyaa tanarratti fitnaa akkamtu jira? Halkan nagayaan gadi ciisee ganama lafti Rabbii xiqqooma waan sakandii shanii jahan geenne itti hargufattee, ganama diigamee manni isaa, wanni jiruun inni amata hedduu itti ifa'an irraa diigamtee alatti uf argu jira. Bishaan bakka kanaan dhufne beeke mana ol seeneetiin haree ala yaasu jira. Kuni maali? Fitana aakhira zamaan argamtu keessa isa tokko. Rabbiin kana hunda ibraadhaaf fidaa jechu. Alaamaa sughraa fixachuu jirra. Akka waan hin hafiniiti yoo gurguddoo aduun bakka baatuun dhiiftee gara dhihaatiin bahuu fi dajjaalimaa fi yoo ya'ajuujii ma'ajuuj alaamaa kubraa eeyne malee, alaamaan xixiqqoon akka waan dhumteeti jechu. وأخبار مفجعة قالت الصغير والكبير والعالم والجاهل والرجال والنساء وجعلت الحليم منا حيران لا يدري ماذا حدث، ولم يحدث كل هذا في عالمنا المتحضر ماديا الساقط أخلاقيا أو روحيا. وقد يفسر لنا هذا الأمر ما جاء عنه النبي صلى الله عليه وسلم مما يكون في آخر الزمان. Ergamaan Rabbii waan zamana boodaa keessa tahuu deemu waa heddurraa baqachiisaa ture, waa heddurraa himaa ture. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam "Ana wal ursiltu ana wal qiyaama kahatayni" jedhan. Anaa fi qiyaamaan hanguma quba tana lamaanii wal dura turree ergamnee jedhan. Ani ergamuu fi qiyaamaan na boodaan dhufuun homa takka walirraa fagoon jirruu jedhan. Waan alaamaa qiyaamaa geeffanne, maaliif guyyaa qiyaamaa saniif qophooynee ammoo Rabbiin nu jalaa kahe? Guyyaan qiyaamaa guyyaa taphaatii miti. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. Guyyaan qiyaamaa guyyaa lubbuun takka lubbuu takkaaf waa takka godhuu hin dandeenye. Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatee maal jedha? Yaa ayyuhan naasu ittaquu rabbakum inna zalzalata. الزكاة شيء عظيم. Yaa warra Rabbitti amantan, Rabbii keessan sodaadhaa. Inna zalzalata saa'ati, sochiin guyyaa qiyaamaadha, shay'un cadiim, waan guddaa. Wani Rabbiin keenna guddoo jedhee dubbate waan xiqqaadhaa miti. Yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin ammaa arda'at. Guyyaan qiyaamaa kun guyyaa wanni dhalte kulli waan hoosiftu, waan harkaa qabdu ufirraa darbitee irraa baqattu. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakinna cadaaba Allaahi shadiid. Guyyaan qiyaamaa guyyaa namni osoo hin dhugin michaa'u, guyyaa namni osoo hin dhugin machaa'ee. Yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi wa fasiilatihi allatii tu'wiih. Guyyaan Qiyaamaa guyyaa namni obboleessarraa dheessu, guyyaa obboleettii ofirraa dheessu, wa ummihi wa abiihi, guyyaa haadhaa fi abbaa ofirraa dheessu, guyyaa wa fasiilatihi allatii tu'wiih, jaartii isaa ta isa bohaarsitu irraa dheessu. Guyyaa santu nutti as deemaa jira. Aakhir zamaan jirra. Maaliif qophoonnee, maaliin qophoonnee haa laallannu. ومما يجب على المسلم فعله لينجو بدينه ونفسه منها. Maali Rasuulli keenya dursee irraa nuu himee, qiyaamarraa nu boqachiisee, waan fitnaa aakhira zamaan jirturraa nuu himee, irraa uf eegaa nuun jedhe? ففي آخر الزمان, xumura zamanaa keessatti, ونحن في آخره, يكون المتمسكون بالإسلام العاملون به قليلين. Xumura zamanaa kana keessa namni diin qabatee diinitti hojjetu nama xiqqaadha. Addunyaan guutuu maalirra walii galti? Maalirra walii galti? Munaafiqummaa, waan xaa'aa Rabbi irra nama baasu, kufri irratti walii galtee, ka silaa maqaan islaamaallee garasitti harkifatee, bid'aadhaa fi waan garagaraatiin guutamtee, namni sunnaa rasuulaatitti dalagu qaliila ta'a. Akkuma nuti amma argaa jirru kan nama xiqqoo salaata heddumeessu, masgidatti deddeebi'uu heddummeessu, areeda tottolfatee, maal jedhee, uffata eeggatee, maal jedhanii, muxawwaa jedhanii nama keessaa bal qubaan baasu jechuun muxawwaa. Muxawwaa jechuun maali? Muxawwaa jechuun bara tole jedhaa muxawwaa jechuun bara jibbina. Muxawwaa jechuun bara isuma fuule tole jedhaa jechuun, kan Rabbii isaatiif tole jedhe. Muxii jechuun tole jedhaa. Ati Rabbii keetiif tole jettee muxawwaa siin jechuu jibbiteeti istaayila isaan fedhan san hin godhiniif. Kanaafuu qaliila tahuun akkasitti hojiin agarsiisaa jirraa jechuudha. فعن عبد الرحمن بن شيبة أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبد الرحمن بن شيبة irraa odeeffamee ergamaa Rabbii dhagaye, يقول ka jedhu: بدأ الإسلام غريبا. Islaamummaan gaafa dur eegalulleen غريبا ta'ee, غريبا jechuun maali? Akka nama biyya isaa hin jirre tahee eegale. Nama meeqa? Rasuulaan صلى الله عليه وسلم, Abi Bakriin, Khadiijaan, namoota kana, namoota tokko tokko kanaan eegale. وسيعود غريبا, ganaallee islaamummaan kun deemee غريبا tahee, namni islaamummaa irraa dagatee, fooyyaane jedhee fooyyee dhabee, hin hammayyoomna jedhee waa wallaalaa taheetiin islaamummaan غريبatti deebitee. فطوبى للغرباء, jannata jira jedha rasuulli keenya صلوات ربي وسلامه عليه. Warra akkasitti diiniif jecha akka nama biyya isaan jirree ta'e saniif jannata jiraa jedhan. Amma har'aan tana maalitti jira? Namni waa diinitti nama harkisu, diinitti nama waamu, nama tokko, lama, sadii. Kun nama waan biraa dalagullee yoo arge waliin dalagaa, yoo garallee arge waliin dalagaa. Karaa diinirratti nama as waamee namni qajeelchu hin jiru jechuudha. قيل يا رسول الله, ni jedhanii, yaa ergamaa Rabbii, ومن الغرباء? غرباء jechuun eenyu jennaan, قال الذين يصلحون إذا فسد الناس. غرباء jechuun warra wayta namni bade, wayta dachiin badde, wayta haalli ummataa bade. Waan gaarii dalagan, waa tolchan, ghurabaa'a jechuun jara sanii. Fayakuunu al-ma'naa annahum qad xaabuu, jarri sun milkaahanii jiran, wa anna Allaaha ikhtaara lahum xuubaa, jara saniif Rabbiin milkii filatee jira, wa huwa immaa maqaamun fil janna, xuubaan kun takkaa bakka jannata keessaati, aw manzilatun aziimatun inda Allaah, takkaa qubsuma guddoo Rabbi biratti taate. Aw taxmilu alaa annahaa du'aa'un mina rasuuli sallallaahu aleyhi wasallam wa du'aa'un mustajaaba. Xuubaa lil ghurabaa'i jechuun kun takkaa ma'naa du'aa'iiti jedha Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam. Maali? Ummata isaatiif warra diiniif ghariiba ta'e saniif du'aa'ii Rasuulli godhe warra saniif yaa Rabbi jannata naa kenni jedhe fa du'aa'u rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam mustajaaba. Gaafa sanilleen kadhaan ergamaa Rabbii qeebalamtuudha. Faqad da'aa lahum, Ergamaan Rabbii isaanii kadhatee jira, bi-an yuxiiba maa hum fiihi min umuuri ddunyaa wa an yanaaluu tilka almanzilata alcaaliya fil jannat yawma alqiyaama. Yaa Rabbi warra diin kee qabatee warra manzila san argatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Wa fi aakhiri zamaan wa nahnu fi aakhirihi. Xumura zamanaa keessa nuti ammallee gartanii xumura zamanaa keessa jiraachuun shakkii hin qabu jedha. Tanqalibu almawaaziin, miizanni kulliin, madaalli kulliin ni garagalti, ni jijjiiramti. Watatabaddalu alhaqaa'iqu fi a'yuni nnaas, wanni haqiiqaa takka, wanni dhugaa takka ija namaa kana keessatti jijjiiramti. Fa'an Ummi Salamata annahaa sami'at Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Ummi Salamarraa odeeyfamee Ergamaa Rabbii dhageetti. Maal ka jedhu? Ya'tii 'ala nnaasi zamaanun, zamana zamana ajaa'ibaa tokkotu namarra dhufuu deema. Waan Rasuulli himanii bar Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam dhugaa dubbata moo dhugaan dubbatan? As-saadiqul masduuq. Dhugaa dubbata, dhugoomfamaa. Zamaanun yukadhabu fiihi as-saadiq. Zamana namni dhugaa dubbatu keessa kijibsiifamu. Zamana akkamtu dhufuu deema jedhan? Zamaanun yukadhabu fiihi saadiq. Zamana isa keessa namni dhugaa dubbatu kijibsiifamu. Itti jirraa barame. Namni waan gaarii haasawu sheerii hin qabu. Ka kijibaa hoo waliin ga'aniif. Namni dhugaa dubbatu namni dubbii isaa san madaala lafaa ol kaasee ilaalu hin jiru akka kijibaatitti lafatti irra deeman. Ka kijibaa hoo Addunyaa guutuu walii share godha. Hatta warrummaa miidiyaa san oomishellee share godhaaf. Keenna bichaa miti bar ummata qofaa miti abbammaan miidiyaa sanilleen akka waan kijiba sana afaan beekuutti share godhaaf hin dhiisu. Zamana akkanaa kanatu dhufuu deema. Wayusaddiqu fiihi al-kaadhib, ka kijibaan keessa dhugoomfamu. Nama bar huffee ka waan inni jedhu osoo madaala irra kaahanii hin jirre zamana akkasii santu dhufuu deemaa jedhan. Wayukhawwanu fiihi al-amiin, namni amanamaan ka keessa ganamu, gantuu ta'u, wayu'tamanu fiihi al-khaww, ka namni ganaan ammoo achi keessa amanamu. Gantuun amanamaa taate namni silaa amanamaan gantuu ta'e. Maali? Ka silaa gandarra shuuman, ka biyyarra shuumamu, ka bakka takka takkatti aangoo qabatee taa'u kun hundi isaa gantuu bar. Ka silaa silaa waan kana namaa laalee maslahaa biyyaa laalee nama bulchuu danda'u hundi ganaa tahee yookaa jiruun isaa mana hidhaa yookaa ari'amee biyyaa bahee taa'a. Gantuun hoo dhuga dubbataa taatee, dhugoomfamaa taatee, amanamaan isa ta'ee akkasi jiraachuu jira jechuudha. Wayashhadu fiihi almar'u wa in lam yustashhad, ka namichi akkanuma dhaqee ragaa namaa bayu. Aboo ragaa nuu barbaadi hin barbaadan. Aboo anumas sii ragaa mi tana irra dhiisi irraan sii fixaadhaan. Ka namni osoo ragaa hin waamin ragaa namaa bahu. Itti jirra moo itti hin jirru? Barammaan ragaa sin barbaachisu bara. Homa san caafii irraa itti himta taan ofiitti sii guutee ragaa sii ba'a. Anumatti anan sii ba'a jedha ragaa. Maal amma tapha gaarii tattaa'u kun maali? Sinii kijibaan akka ottaa jechuuf yoo muhaamii xabaqaa jedhanii warri tattaa'u sun isiniifin siifin ragaa itti ba'ee siifin irraa sii fixaa mallaquma qofa naa kenni jechuudha. Wayaxlifu lmar'u wa in lam yastaxlaf, kama namichi akkama lafa ol ka'ee kakatu kakadhu kan jenneen. Wayakuunu as'ada annaasi biddunyaa Lakac ibn Lukac, ka ammallee gartanii milkaahaa namaa tahu duniyaadhaan. Lukac ibn Lukac jechuun namichi saree ilma saree jechuu bar, ka faaydaa hin qabne, ka shanyiin isaa faaydaa hin qabnetu nama keessatti maali fudhatamaa namaa taha. Laa yu'minu billaahi wa rasuulihi, ka Rabbii fi ergamaa isaatitti hin amanne. Ka kanarraa quba hin qabnetu kanatu milkaa'aa duniyaa keessatti milkaa'aa namaa ta'a. Zamana akkanaa kana keessa jirra. Yaa Rabbi nu tiisi. Yaa Rabbi nu tiisi. Yaa Rabbi nu tiisi. Fi aakhiri zamaan wa nahnu laa shakka fi aakhirihi. Xumura zamanaa keessatti shakkii wayi qabnaaree? Hin qabnu. Xumura zamanaa keessatti ta'uu keessatti fitanun qawiyyatun shadiidatun madlama. Fitnaa gurguddotu gadi bu'uu deema. Ta akkam? Ta dukkanni isii hamtuu taate. Yadii'u fiiha addiinu. Ka diin isii keessa ergaramee, diin isii keessa miidhamee. Wal khuluqu. Ka haali nama badee, nama meeqa hayaan irraa fuudhamee wanni inni godhu. Waan dubartiin waan dubartirraan eegamne gootee, dhiirri waan dhiirarraan eegamne godhee duniyaa argachuuf jecha. $100 yookaan 200 argachuuf jecha dubartiin akhlaaqa fixattee, hayaa'a fixattee, dhiirri waan dhiirummaan isaan barbaachiftu dhiisee, dubartiin waan dubartiin qabdu dhiistee, hayaa'a fixattee, ganaa fitnaa akkanaa kanatu gadi bu'uu deema jedhanii Rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi irraa haasawan jechuudha. Wal insaaniyya, ka namoonni illee namarraa bade. Bar namni rabbooma illee yoo dhabe namooma qaba. Waan namummaa nama daangessutu jira. Yoo rabbummaallee nama hin daangessiin waan namummaa nama daangessutu jira. Tana hunda keessaa baanee bisababi hubbi duniyaa, sababa duniyaa jaallachuutiif jecha. Wanni inni kana hunda keessatti argamee muru'aa dhabee, akhlaaqa dhabee, waan hunda dhabeef maali? Duniyama argachuuf jecha. Wassiraa'i aleyha, duniyama irratti gaggabuuf jecha fitnaa tana hunda of naqee jechu. Illaa man rahima Allah, nama Rabbiin isaa rahmata godhe malee. Warra rahmata gooteef keessa yaa Rabbi nu oolchi. Yaa Rabbi nu oolchi. Yaa Rabbi nu sattari. Yaa Rabbi nu sattari. فعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، أبا هريرة رأوديفمي قال: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلمة. بادروا، ariifadhaa, jarjaraa, jajjabaadhaa, بالأعمال، dalagaa gaggaarii qoqqopheeffachuudhaan, dalagaa gaarii dalaguudhaan, فتنا كقطع الليل المظلمة، fitnaa ganaa akka halkan dukkanaatitti isinirra wal geettu tana jalaa bahuudhaaf dalagaa gaarii qopheeffadhaa, dalagaa gaarii bira kutaa. فشبه الفتن بالليل المظلم، fitnaan tuni maali? Halkan dukkanaatitti fakkeeffamte. في انتشارها وشمولها، faca'iinsa isiitiif, waan hundarratti qixxisuu isiitiif. حيث يتعرض لها كل الناس، sababa namni hundi fitnaa tana harka naquu jecha. Maali? إلا من رحم الله تعالى، nama Rabbiin rahmata isaa godhee Rabbiin irraa isa baase malee. Fitnaa aakhira zamaan tana guddaan harkaa keessaa qaba, sheeyni harka keessaa qaba, haajiin harka keessaa qaba, caaqilli harka keessaa qaba, caalimni harka keessaa qaba. Maali malee? Nama Rabbiin rahmata isaa godhe malee. Kanaaf maalitti fakkeessa Rasuulli صلى الله عليه وسلم? Akka halkan dukkanaati. Halkan dukkanaa namni martuu keessa jira ture. Bar halkan wayita dukkanaa'e nama tokko bichaaf hin dukkanaa'u, nama hundaaf dukkanaa'u. Fitnaan aakhira zamaan illee wayita gadi buute nama hundaaf gadi buuti. Namni hundi akkasii keessa jira. Ka asiin cinaa tokkoon keessa hin jirre cinaa tokkoon keessa jira. Ka Facebookaan keessa hin jirre TikTokiin keessa jira mire. Ka san hin qabne gara kan nullee WhatsAppiin garuu hunda akkana keessa jira jechuudha. Kanaafuu fitnaa aakhira zamaan akkasitti gadi buutu tana keessa nama Rabbiin isaa rahmata godhe, nama dalagaa gaarii lafaa qabutu keessaa baha. Ka ilmi isaa keessa hin jirre intala isaattu keessa jira. Ka inni keessa hin jirre jaartiin keessa jira. Kanaafuu maali? Osoo cinaa takkallee taate jechuun namni keessaa waan qooda hin dhabneef jecha akka halkan dukkanaatii jedhee Rasuulli صلى الله عليه وسلم itti fakkeessee jechuudha. وذلك من كثرة الشهوات. Maali? زمن الآخر maaltu baay'ata? Waan fedhii namaatu baay'ata. Waan namni itti hajamu. والمغريات وسهولة الوصول إليها، waan nama dagu, waan nama sobu, waan namatti mimmi'aawu itti gahuulleen salphaadha. Itti gahuulleen kan namatti hin ulfaanne, kama salphatti namichi itti gahu jechuudha. وكثرة الداعين لها، nama itti nama waamutu illee heddummaata. Fitnaa آخر الزمان tana daa'ii hedduu qabdi. Hadiisaa fi Qur'aanaa fi diin Rabbiitu daa'ii hin qabne malee daa'iin fasaadaa addunyaan guutuun isaan jirti. Bar namni fasaadan nama waamu, wanni dachii tana guutee taa'u nama fasaadan nama waamu. Namni khayritti nama waamu ni xiqqaata. وكثرة أعداء الإسلام والمتربصين به وشدة مكرهم وكيدهم للإسلام والمسلمين. Malli diinni islaamaa lafa guutuudha. Wanni har'a dachirra socho'u kun hundi يخفون في صدورهم ما لا يبدون لك jedheen Rabbii Nabi Muhammadiin. Qalbii ufii keessatti dhoyfatanii qabatanii deeman maali? ما لا يبدون لك, waan sii mul'ifne jedheeni. Iccitii Yahudaa fi Nasaaraa ka warra mushrikaa Rabbii waytani Muhammad himuuf يخفون في صدورهم ما لا يبدون لك, qoma isaanii keessa qabatanii deeman maal? Waan sii mul'ifne. Wanni duniyaa tanarra guutee deemu har'a aadaa islaamaati, diina islaamaati hundi isaa. Namni ati yoo isaan biran dhaabatin, yoo isaan hin gargaarin, yoo ati muslima haqaa ta'uu beekan sin jaalatan. Wanni nuti waliin jiraannuuf maali? Muslima haqaa ta'uu keenya kana hin beekin. Kanaaf isaan wajji jiraachuu jirraa jechuudha. Yaa Rabbi nu laafis, yaa Rabbi nu laafis, yaa Rabbi nu laafis. وشدة مكرهم وكيدهم للإسلام والمسلمين، مما يجعل الثبات في هذه الأيام على ترك هذه الفتنة والابتعاد عنها ثوابه أعظم مما يتخيل به الناس. فإذا ثبت الشاب والفتاة والمسلم والمسلمة وقبض على دينه بقوة كان له أجر عظيم. Ar'aan tana yoo dardaraa fi dardartittiin, dargaggeessaa fi dargaggeettiin, muslimaa fi muslimtittiin waan kanarra gadi dhaabatanii diin kana tolchanii qabatan, كان له أجر عظيم, mindaa guddatu isaaniif tahaa, مثل أجر 50 رجلا من الصحابة, fakkii dhiira 50 sahaabaa, dhiira 50 sahaabaa sawaaba fakkii sanii argatan. كما جاء عن ابي ثعلبه الخشني رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbii maal jedhan? فإن من ورائكم أياما الصبر فيهن مثل القبض على الجمر. Isin duubaan ganaa aakhira zamanaa keessa maaltu dhufaa jedhan? أياما, guyyaa, الصبر فيهن, guyyoota san keessa obsuun, كالقبض على الجمرة, akka nama barbadaa qabatee, ibidda diimaan beekanii dhabala san, akka nama ibidda diimaa qabatee taatutu dhufuuf deemaa. للعامل فيهن, nama achi keessa khayrii dalagatee osoo guyyaan sun akkasitti itti jabaatu ibidda diimaa san qabatee dabre, مثل أجر 50 رجلا يعملون على مثل عملكم jedhu. Fakkii ajrii warra sahaabaa 50 inni tokkocha argachuuf ta'a. Yoo fitnaa aakhira zamaan tana keessa katiifamtee irra gadi dhaabattee diin kan kee mirgaan qabattee jabaattee warra kee qabdee ka dabarsitu taate, fakkii dhiira sahaabaa 50 ati tokkochi argachuuf ta'e. وزاد في رواية: قيل يا رسول الله أجر 50 منا أو منهم جنان. Sahaabaan gaafatanii, warra zamana sanirraa nama 50 moo nurraa jennaan, قال بل أجر 50 منكم jedheen. Dhiira 50 isinirraa mindaa waan namni 50 argatu namni aakhira zamaan fitnaa san keessa dabru argatuuf ta'a. قال الترمذي: هذا حديث حسن غريب، وصححه أيضا الحاكم ووافقه الذهبي. فالمخرج من هذه الفتنة، فتنة آخر الزمان قد يموت تنا كيسا bayuudhaaf maaltu nu barbaachisa? الصبر على دين الله, diin Rabbii irratti obsuu, diin Rabbii irratti obsuu. Maali? Diiniin obsa barbaada. وحسن التوكل عليه, irkana Rabbi irratti tolu. مهما صعب الأمر واشتد الخطر, amri illeen sitti jabaatu, miidhaaleen sitti heddummaatu, sitti cinqattulleen, sitti rakkattulleen, wanni fitnaa kana keessaa si baasu diin Rabbi irratti obsitee diin qabachuudha. Diin qabachuu jechuun maatii kee, lubbuu tee qabachuu osoo hin tahin, Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم maal jedhan? كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Hundi keessan tiise, waan tiisitan irraa Rabbiin isin gaafata. والرجل راع على أهل بيته فمسؤول عن رعيته. Namichi warra mana isaa irratti tiiseedha, waan tiise irraa Rabbiin isa gaafatuuf taa'aa jedhan. Warra gaafii san jala ba'u yaa Rabbi nu taasis, yaa Rabbi nu taasis. قال جل وعلا: وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. Yoo obsitanii Rabbii keessan sodaattanii jettan, malli isaan isinitti baasan, malli kaafirri isinitti baasu, malli mushrikni isinitti baasu, malli munaafiqni isinitti baasu waan takka isin hin miidhu. In sabarnaa ala tamassuki bil Qur'aani wa sunna, yoo Qur'aanaa fi hadiisa qabachuu irratti obsine, wa aktharnaa min annadri fiihaa, Qur'aanaa fi hadiisa keessa gadi lallaaluu yoo heddummeessine, wal ihtikaami ilayhaa fii kulli shu'uuninaa, haala keenna hunda keessatti Qur'aanaa fi hadiisaan murtii godhachuu yoo barbaanne, laa yadurrunaa keydul kaa'idiin, malli warra mala nutti baasuu nun miidhu, walaa zulmu zaalimiin, miidhaan warra nu miidhuullee homaa nutti hin assaru, walaa udwaanul mu'tadiin, diinummaa warra diinna nutti tahuulleen, wa ahammu shay'in allaa naddara Allaahu fiihi diininaa wa i'tiqaadanaa. Irra barbaachisaan maali? Rabbiin aqiidaa teenna, hidhannaa teenna, diin keenna nuu ibsuudha. Wa islaamanaa wa thawaabitanaa. Gadi ragga'iinsa keenna, gadi ammallee gartanii diin qabachuu keenna, wa iltizaamanaa shar'a Rabbinaa subhaanahu wa ta'aalaa, shari'aa Rabbii keennaa qabachuu, wa hadyii Rasuulihii sallallaahu alayhi wa sallam. Wa yu'iinu ala sabr, Sabrii, obsa irratti maaltu si gargaara? Fitnaa aakhira zaman tana irratti obsuu irratti maaltu si gargaara? As-suhbatu as-saaliha, Saahibummaa, waahilummaa gaariidha. Fa idha irtabaxa al-muslimu, Namni muslimaa tokko yoo hidhame, yoo saahiba godhate, bi qawmin saalihiina alaa shaakilatihi, warra haala isaa irratti jiru, muslima akka isaa, yoo ka akkasii san ka saahibu taate, akhlaaquhum ka akhlaaqihi, Amalli isaa amala akka isaanii, amalli isaanii ka akka isaa, wa ihtimaamaatuhum ka ihtimaamaatihi, yaanni isaa, yaanni isaanii, hamileen isaanii akka hamilee isaa, nama akkasii san yoo ka qabatu taate, wa ghaayatuhum ka ghaayatihi, daangaan hamilee yaada isaa ka akka ammallee gartanii yaada isaanii yoo ka ta'u taate, sha'ara ma'ahumul ins, warra san waliin bohaartii kajeela, wa zaala anhu ba'da maa yu'aanii. Irra hedduun waan inni ittiin yaaddahu, waan inni ittiin cinqamu isarraa ammallee gartanii gabaabbatti, irraa nagaya baha, min al-asyi wal-huzni, yaaddawuu, garaa murachuu, cinqamuu irraa nagaya baha. Kanaafuu maali irra guddoon fitnaa aakhira zamaan ittiin dabranii? Saahiba gaarii, saahiba Qur'aana si qaraasisu, saahiba diin Rabbiitiin si wal si barsiisu, saahiba akhlaaqa gaarii irraa dhaaltu saahiba godhachuun barbaachisaadha. Yaa Rabbi nuu kenni. Saahiba akkasii san yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi nuu kenni. Islaama haqiiqaa yaa Rabbi nu taasis. Yaa Rabbi nu taasis. Yaa Rabbi nu taasis. Waan ufii jaalatte yaa Rabbi nuu kenni. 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 Islaama haqaa yaa Rabbi nu taasis. Islaama maqaatii miti, Islaama haqaa yaa Rabbi nu taasis. Yaa Rabbi nu taasis. Wani dachii guutee har'aan tana deemaa jiru maali? Islaama maqaa taate. Maqaa malee ya'ati ala naasi zamaanu jedha Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Zamana namarra dhufuu deemaa. Wayta dubbatan bar zamana keenya kana dubbataa deemanii bar. Ka akkam laa yabqaa min al-islaami illaa ismuhu. Ka islaamummarraa maqaa malee waan takka nama. Ahmadi, Muhammadi, Hamza, Khalid, Anas maqaan sahaabaa kun wal gahe wal gahe wal gahe. Hojiin hoo? Laa yabqaa minal islaami illaa ismuhu. Maqaa malee islaamumma irraa ka waan takka hin jirtu. Walaa minal qur'aani illaa rasmuhu. Qur'aana irraallee barreeffamuu malee yaa qaraatii, yaa sagalee, shee ebaluun qallada, shee ebaluun akkeessa, akka shee abuluutitti qaraa, yaa makhaarija isaa, yaa bareeduma sawtii, waa takka hin jiran. Maali? Laa yata'addaa hanaajirahum jedhan. Ka iimaanni isaanii maali? Asirra gadi hin dabaran. Kokkee kanarra gadi hin dabaran. Asumaa oli iimaanni isaanii. Ummata akkasii santu dhufuu deemaa jedhan. Ummata akkasii sanirraa yaa Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Innal fitana akhbara biha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Fitnaan ergamaan Rabbii odeesse tun wa annahaa waqa'at fil asril awwali ba'da mawti nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Akka eega Rasuulli du'ee fitnaan isa duubaan alaa xuul argamte. Akka Rasuulli du'een argamte. Ilaa itti ammaa fitnaan wal irraan itti fufaa deemuu jirtii jechu. Walaakinna Allaaha tabaaraka wa ta'aalaa yubayyinu lanaa fii kitaabihi kulla shay'in. Yaquulu Aliyyu radiyallaahu anhu lammaa sa'aluuhu anil fitna. Ali ibn Abii Xaalib wayta fitna irraa isa gaafatan maal jedhe? Wal makhraju minhaa. Fitnaa tanarraa, fitnaan maali, akkamitti irraa nagaya baana jennaan, yarfa'uhu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qaala al-makhraju min al-fitani, wanni fitnaa tanarraa nama baasu kitaabullah, kitaaba Rabbii, Qur'aana Rabbii qabachuudha. Fiihi khabaru maa qablakum wa naba'u maa ba'dakum fatamassakuu bihi. Qur'aanuma qabadhaa. Qur'aana kana keessa oduu warra asiin dura dabriteettullee jira, ka ganaa dhufuuttullee jira, fitnaa aakhira zamaan keessaa bahuudhaaf ati. Rakkoo gadi buute tana keessaa bahuudhaaf maal si barbaachisa? Al-akhdhu bi kitaabillah. Qur'aana Rabbii qabachuu qofa. ففي حديث طويل عن النبي صلى الله عليه وسلم: فيا أيها الناس، إن المخرج من كل فتنة هو أن تعرف الحق فيها، حق أما اللي قرتني سيك ستي بيقولا، وأن تعرف الباطل فيها، باطل ما لك بيقولا، وأن تتمسك بالحق حق قبجولا، وأن تكون مع أهل الحق المفلحين. بكرة بسلابة اللين ورقا وجلابة، وأن تترك الباطل أرئيسولا، وأن تكون منابذا لحزب الشيطان الخاسرين. جماعة شيطانا هونغهو كدچي غوته دچي سوچوسا جيرو كنرا ايغچودا. فاتقوا الله أيها المسلمون، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله مسؤولون إن شاء الله. ربين أكلوا ملكيسو شيخني كن أستاذني كن شجوري لنا برجراني دعائي نوغراني أنا ما خصمتي كسر رابا يوساتي جراتي مدرة تولد ديبنا إن شاء الله. أستاذني كن كمان رفاني دعائي نوغراني، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تكبير تكبير تكبير. فتنة آخر الزمان جل ربنا قرب واباس، ربنا قرب واباس. فتنة آخر الزمان جل قرب واباس. الماكي جل ربي.